eega raajii guddaa qeequu barbaadan barbaade nan deema dura dubbadha walee dhiifama naa godhe waan na waamteef natti. waa si gaafachuufan si waame. Halas na gaafadhuuti dubbii keetti deebiisa booda waan na waamteef. Okay, ani wantan si waameef wantan si barbaadeefi. Okay. Maallaqni kee haqni kee akka badee akka nyaatame nama 15,000 irratti ragaan ba'ee islaamnis kiristaannis waaqeffatan wanti afaan oromoo dhaga'u hundi si dhaga'ee dhugaan kee si ba'eera. Miidhamtuu ta'uun kee akka maallaqni kee nyaatame. Sumayyaa obboleettiin keenya Sumayyaa Tasfaa immoo kan garee shaadaa irkatti amante kan ofii jaraatii eerumsiifanii bobaa jalaa jara jiraachuu hundi keenya iyyuu hin beenna islaama miti warri kiristaanaa iyyuu hin beenna. Eega dhugaadhaaf dhaabatanii dhugaadhaaf amantaa jaraatiif hojjetaa jiru ta'e maallaqa kee erkaasii fuudhanii sii kennaniiru gaaffiin koo. Lakki. Siin kennin. Yaa. Siin gaafannes miti sana booda. Aye ani isaanirraa dhimma hin qabu si jammarii isheen birrii narraa fudhatte immoo kadhattuuf rakkattuun akkuma kana garaadhaan ciiftee qoma dhiibdee haatteesuma shawwaddeesuma jiraatte waan ta'eef ani immoo qaba fayyaan qaba nan dalagadha. Ani qabaannaanuu na shawwaddee ani qabaannaanuu narraa hatte waan ta'eef kun nan dakalu kan kanaa oliiyyuu argachuu danda'a namallee qarqaaruu danda'a kanumaan siin jechuu barbaada. Rakkattuun akkuma kanatti nama jala deemtee nama shawwadaa fakkeessaa jiraattu kanuma waan hin qabu kan biraan jiru. Sun dhugaadha. Amma waan tokkoon si gaafadhu. Waan naan galle ana waan na dhibee tokko sume. Ayyeena gaafadhu. Garuu Oromoo akka dhaggeeffadhu. Jara of duuba kaa'attee jiraatte kan ammoo ani waa'ee dhimma isaaniillee haasa'uus hin barbaadu. Waa'ee dhimma jara keessallee nan gaachina. Si kaasu? Anjara waan biraatii baan kaadha. Waa'ee dhimma dhuunfarra na gaafadhu. Anjara dhimma mataa. Dhimma dhuunfarra naa deebisiifan deemta. Kalas. Wanti na dhibiyaan. Okay. Amma miidiyaa kanarraa garee shaadaa jedhamee garee wangeelaa jedhamee jira amantaa lamaan wal bukkee qabamee jechuudha. Anamma nama dhiyoo kiristaanummaatti dhufe dhimma koo hundatti obbolaan koo kiristaanaa in hirmaa'atu na gorsuu na loluu waanan waa namaatti balleesse yoo jiraate kokkee qabanii harkaa fuudhu danda'u na kaffalchiisu yoo dadhaban natti horiyanii na gorsanii obbolaan koo obboleettiin koo garee wangeelaa dabalatee fala tokko inuma kaa'u narraa kaffaluu ta'us ana hiisisuu ta'us dhugaa tokko inuma baasu galmaan ga'anii dosee sana cufanii nama walitti araarsanii adda baasanii wal biraa galu yeroo baay'ee yoo rakkoon kamiyyuu obbolaa lama gidduutti dhalate. Gareen sunis akkuma kana dhaabbata ta'ee garee tokko amantaa islaamaa barsiifna bakka buuna jedhee jira. Atis islaamaa jaraa lubbuu aaraadha jechuun nama dhiyoo kiristaanummaa keessaa gara islaamummaatti hidhattee ati maal balleessinaan gareen shaadaa dirqama kana baachuu dide. Islaamummaa isa Sumayyaan fudhattetu kan biraa kee kan biraati moo sirraa rakkoo qabu moo quraana ol fuudhanii mataatti baataa quraana barsiifna dukkana keessaa ifatti nama baafna amantaa islaamaa barsiifna jedhanii miidiyaa kanarra ta'anii akka amantaa islaamaa innan durbeeku innan keessaa ba'ee waa'ee haqii namaa irratti bakka kana anuu yoo ragaa ba'ee cimaa ta'uu isaan barsiisaa ture abbaan koo anarra soba jedhee nama amantaan islaamaa garuu yeroon achi jiru dafqa namaa haqqi namaa wanti jedhamu ibiddallee akka nama galchuu na barsiisaa ture dura abbaan koo inna gareen shahaadaa kuni amantaa islaamaa inni barsiisaa jiru amantaa addisii wayiiti moo isa Sumayyaan fudhatte adda keetu gara biraati moo dhugaa baasuudhaaf asirra hin jiranu moo sababaa maalii maallaqni keessa hin galle kana ifanaa gochuu dandeessaadha gaaffiin koo. Okay, yaada bareedduu na gaafatte yaada ijoodha. Ani islaamummaatti dhufe malee tokkoffaa nama feemasootaa yookiis ustaazota warra fafakkeessootti hin amanne rabbii tokkicha rabbiin dhugaa ta'uu ilaahiin dhugaa ta'uu amaneetiin kiristaanummaa irra gara warri garee shaadaa kun Sumayyaa qulqulleessaa deemna akka Sumayyaatti. Naagaleera islaamummaan dhugaadha garuu warri garee shaadaa kun uummata fakkeessaadha jettee amantii Sumayyaan.
akkasii yaadni kee. Ani amma fakkeenyaaf waan isaan achi na qabanii fi akka yaada kootitti ani islaamummaatti eddan dhufee barnoota diiniittan gadi taa'e malee yookiis na argaa kana yookiin fooloo fi ashaangullitti barbaachaadha miidiyaa irra hin teenye. Ani lammaffaa immoo ijoollee imala islaamummaatti dhufte ta'ee warran amantii kiristaanummaa keessa ture sana ba'ee hin arrabsine Sumayyaa Tasfaayee uummata gara islaamummaatti dhuftee warra kiristaanummaa keessa jiran abbaan koo otoo dhiqatiin qotiyyoo fedeematti haati godda shaaworii galtee waggaa lamatti uummata amantii kiristaanaa keessa jiran xiqqeessiti gaafa kana warri kiristaanummaa achi jala dhaqanii bakka fooloo laayikii godhuu ajandaa baay'isuu jira amire waan akkasii jiran waan kana waan hin gochuu hin dandeenye. Uummanni garee shahaadaa warra amananii akka kee amanticha hordofan Sumayyaa uummanni garee shahaadaa warra amananii amanticha hordofan osoo hin taane warra yeroo amananii akka Sumayyaa Tasfaa'ee amantaa keessaa ba'an arrabsan deeggaru naan jechuudha kanatti barbaadde. Ifanaa godhaadhaan yeroo ana wajjin haasofte. Dhibbaan dhibba. Ani immoo otumaan akka Sumayyaa Tasfaayeetti kiristaanummaa keessaan dhufe miti. Amma amantiin kiristaanummaa keessaa kaleessa dhufe wangeela akkanadha. Yesuus akkana. Abdii nama hundadha baay'eedha. Namoonni baay'een as gubbaarratti dinqisiifatanii kaleessa islaamummaa keessaa dhufanii waan amantii kiristaanummaa keessa jiru amantii kiristaanummaa xiqqeessuu. Amantii kiristaanummaa yaani keessumattan guddadhee keessumattan dhaladhee maatiin koollee faamiliin koo zaraazariin koo amantii kiristaanaa keessa jira miti dirqama amantii kiristaanaa keessaa yoo dhufe dirqama gadi ba'ee bara akkasiin ture bara amantii kiristaanaa kana jedhee ciitee amantii kiristaanaa keessa jiru xiqqeessee waan hin jirre hirra kaayoo toon dubbadhee jechuudha oovarani bakka asiin jiru hin jedhe isaan biratti jaalatamtuudha garummoo ani ilma namaa biratti fakkeessee jaalatamuu otoo hin taane amantiin keenya amantiin musliimaa amantiin amaan tuqinaa amantii keessan qofa kabajaadhe rabbiin nu dhorke waan ta'eef dirqama amantii musliimaatti amane waan ta'eef akka jaalalaatti amantiin baradhe sana jaalalaan gorsaan yoo obboleettiin koo jaalatte rabbi tokkichadha kootu hamanii karaa kana karaa qajeelummaan ragaa faana ittiin qaba malee dirqama akkas amantiin musliimaa Iyyasuus nama maal jedhee xiqqoo ishee ani baradheera waan ta'eef saayikoo sammuu namaa tuquun barbaadu gaafa amantii namaa Iyyasuus akkasidha maalidha jedhu warri Iyyasuus waaqa jedhanitti amanan suni saayikoon amantii isaaniiti waan ta'eef saayikoo isaanii tuquun barbaadu yoollee hittimuu barbaade gara rabbii isaan fiduu barbaade akka saayikoon nama sanaan tuqanne akka haatiif abbaan isaanii saayikoon isaanii tuqamne suuta dheetti immoo qaba isaan immoo waan Sumayyaa Tasfaayee immoo waan saayikoo ijoollee tuqxee ijoolleen ikkobba italee garee ishii keessa kan dhaqanii ta'anii ishirraa faamanii itti hamanuudhaaf yookitti waan ishiin jettu sana dhugoomsanii fudhatu otoo hin taane ishii qeequuf ishii arrabsuudhaaf kan achi jala dhaqanii ishee jala ta'anii jechuudha. Kanaafuu ani na jibbu malee baddu malee saree jan dhiqanii jedhe mammaaksa Oromoo. Abbaa barbaadeen na jibbiti malee ani quraana koon baradha amantii koo nan baradha nan jabeeffadha. Amma naa danda'ametti maatii kiyya gara amantii dhugaatti waamuu nan barbaada. Kanaan achi amantii namaa hin arrabsu nan balaaleffadha warra arrabsullee. Kanumaadha kanaaf dhugaan koo dhokate malee waa biraa miti dhiifama naaf keetiif galatoomi kanaafin kana dubbadhe ati seeni jennaanumadha kanuma yaada biraan qabu. Ulfaadhu waan tokko adda baafadha warri ammallee nuti afaan Oromoo haasofna afaan Oromoo waliin nu galcha dhiigummaa walitti qabna wal ganuu wal kaaduu walirraa adda bahuu hin dandeenyu amantaadhaan wal qooduu hin dandeenyu. Dogongora wal hubanne malee kaleessayyuu dhugaa jirtu garuu walitti himna ammasii intalli kuni mana kiristaanaa dhattee mana maalii dhattee nu akkas jettee waan hin taane nurratti haasofsiiste minaamin warri jettanu sammuu keessan banaa akka namaatti yaada akka wariitti yaaduu dhiisaati isiniin jechuun barbaada ammallee anuma bira teessee maal jette ani amantaa koo baradhee quraana koo banadhee maatii koo gara dhugaattan waamuu barbaada malee ani nama arrabsuu hin barbaadu so ammallee keessi sii amanee dhugaadhaan fudhatee gara islaamummaa amantaa isiidhaa dhugaatti amantaa isiitti nama waamuu barbaadde jechuudha Sumayyaa Amboo haa ta'u garuu isiin kun amma akka amantaa islaamaatti keessummaadhaa nama haaraadhaa kaleessa amantee egaan kiristaanaa mana koo keessa teessee gaafa akkana jettu amilee guutuudhaani anillee amantaa isiinan kabajaaf waan ta'eefi omaan jenneen haa ta'u malee jarri garuu har'a kiristaanummaa qeequu barbaadan
nama guddaa akka sanaa raajii masaratiin faa qeequu barbaadan nama ofiin naqamteetti dhaqee amanee fidanii pheenxee maallaqaan bittee maal goote jedhanii gosii dabbaal mootii minaamni nama maqaasaa barreessuu hin beenneen nama hayyuu akka sanaa nama waaqayyo karaa isaaniitiin hojii meeqa hojjetu qeequu barbaadanu kunoo keessummaa mana isaanii lubbuu haaraa kan kunuunsuu qaban kan kiisa isaaniitii baasanii gargaaruu qaban intala gara islaamummaatti hidhattee ofiisiitii maatiidhaan firaan hiriyaadhaan waa meeqaan adda baatee biyya ormaa keessatti qobaasii jiraattu gara jaraa deemtee maallaqa saamsisanii nama 15,000 irratti haqni sii dhugaan sii murtaa'ee fi maallaqa sii osoo hin galchin isiin kunis islaama isiin tokkos islaama garuu isii kana namni baay'een hin beeku isheen sun feemasiidha sagalee qabdi namni beekaan feemasummaa isii sanaatti waan fayyadamanuuf mana sii keessa ta'anii achi waan nama sobanuuf achitti waan achi barabbaraa oolanuu fi isii sanarra harka qabanii isii kana miidhanii maallaqa sii dhabsiisanii akkanatti intala namaa miidhanii jiru. Kaleessa maaliif hin dubbanne har'a isin xunnaan dubbattaa namni jedhu hin dhibu as keessa keenyas kan jiraas. Kaleessa utuu bakka nama 15,000 hin ga'in karaa walitti agarsiisaa turre amma oromummaa amma dhiigummaa amma haadha qabu amma obboleettii qabu sumayyaa gargaaraan ture moo gargaaraan ture sumayyaa amboosa jedhamu warri itti sixan keessan gaafachuu dandeessu. Nu warra ajandaa miti ajandaadhaafi miti utuu ajandaa ta'ee nama hunda dura kaleessa nutu manatti banatee fida ture sumayyaa. Fiduu hin barbaanne dhimma jaraa waan ta'eef achumatti akka maatiitti fixatan nu jennee dhiif. Garuu har'a nu xunnaan ofirraa deebisuun immoo dirqama. Awwalee asirratti ijoolleen sumayyaatu gara sana si fideedhaan eegda namatti musliimaa fudhee waggaa 5dha. Okkee innaa sumayyaa dhuftanii quraana buusu walakkaa ga'een ture. Warroota sumayyaatu gara islaamummaatti fideedhaniif deebii ta'an. Ani innaa sana quraana iyyuu buusuuf ga'eeraan. Kanaafi arras waggaa 5 ja'affaatti deemaa jira kuna. Carraa kanaanii wantan jechuu barbaadu haasaa qoxumureeraa naanaatiidhaan carraa kennu dhiirri garee wangeelaa jala taa'ee guyyaa tokko taap godhee beeku maallaqa namaa ookii waan namaa dafqa namaa tokko harkaan qabee balleessee badii tokko hojjetee jiraateeti dhugaa gooftaa fayyaan barsiisotaaf tajaajiltoota paasteroota achi keessaa qofa osoo hin taane wanta ragaa ba'uu fi shamarranumti dhiirumti amantootumti warri noormaaliin mana sana guyyaa tokko taap godhanii beekan iyyuu akka jarri nama hin dhiisne nan beeka. Sababni isaa dhugaadhaaf dubbatu waan ta'eef namni dhugaadhaan amantaa isaa barsiisu namni dhugaadhaan kaayyoo qabu karaa sirrii ordofu tokko dhugaa isaa qofa irratti hojjeta. Yoo gidduu kanaan dhugaan tokko bade haqqiin tokko bade namni tokko saamame namni tokko miidhame illee dhugaa isaa ragaa ba'a. Amma gara garee shaadaatti tanas deebi'a.